Ashamaa Jireenyi jirtu yookaan nagaa jireenya jirtu yookaan nageenya waliin keessan si bakka ta'e jirtanitti ati siniif immoo baay'atu firii yookiin isiniin jechuu fo'aa ta'e barbaada. luuqii Marree keessa darbi. chaanaala kootiif Jireenyi qaawwaa haaraa ilmoo fakkaata. Namni akka fo'aa ta'etu hulluuqee keessa darba. Qabsoon jireenya kee keessatti salphaatti injifachuun goofachuun hin dandeessu. Injifannoon bu'aa ifaajiiti. So'aatii ifaajii wanti ofiin ifaajee mijatee sitti dhufu hin jiru. Kanaafuu teessee wanta mijataa eeggachuu qofa osoo hin taane kaatee waa mijeeffachuu baruu qabda. Rakkina kee keessa teessee hin yaadda'in. Akkamitti akka furuu qabdu hin yaadi. Addunyaan kun addunyaa biraa ta'anii yaadaan osoo hin taane addunyaa yaadaan har'a uumanii ka'anii keessatti waa yaalanidha. Imala sirrii irra jiraattu wanta dhaabbattee seenuu dadhabde tokko gadi jedhii seenuu carraaqi. Yoo dadhabdee hulluuqii keessa darbi. Malee hin danda'u jettee teessee hin daawwatin. Ta'anii wanti daawwatan taa'eedhuma nama daawwata. Ilmoodhaan namni uffata hodhuu barbaadu tokko fo'aa qaawwa ilmoo sanaa keessaa hulluuqsisuu qaba. Qaawwi ilmoo sanaa immoo baay'ee qal'aadha. Ta'us uffatni hodhamuudhaaf dirqama fo'aan qaawwa ilmoo sanaa keessa hulluuquu qaba. Of ta'uun maali laata? Ni beektaa? Hayyee yoo beektellee beekumsa dabalataa argachuu akka qabdu hin dagatin. Yoo hin beeknellee har'a barachuus hin irraanfatin. Of ta'uun barbaadanii of argachuudha. Yeroo baay'ee rakkoo nama taanee namaan tuffatamuu keenya inni guddaa of barbaaduu dhabuu keenya. Of barbaaduun eenyummaa ofii qorachuuf dandeettii ofiin sakatta'uuf hubannoo fi ogummaa addaa baafachuun tattaafachuun godhamudha. Barbaadanii bakka jiran of arguun immoo kabajamuu milkaa'uu ofirraa darbanii dhaloota ta'uu fida. Addunyaa kanarraa balleessaa nama tuffatamee tuffii keessatti hafe inni guddaan barbaadee of argachuu dhabuudha. Namni of argatee barcuma abbaa argee lafa fedhasaa kaa'eef irra taa'u osoo hin taane bakka ta'uu qabuu fi teessumarra ta'uu qabu adda baafatee beeka. Nama of argatee jechuun nama biraa ta'uu yaalu osoo hin taane nama of ta'eedhaan akka jechuu of hin taanu taanaan nama hin taanu nama hin taanu taanaan namaaf hin taanu of taanee dhala namaaf ta'uuf of ta'a nama haa taanu jechuu miti. Maalidha laata? Nama jabaa ta'e jechuun tasumaa hin kufin jechuu miti. Kufanii ka'uus bartee godhadhu jechuudha malee. Callisi jechuun hin dubbatin jechuu miti. Namoota biroos dhagahi jechuudha malee. Garaaf kan bultuu hin ta'in jechuun hin nyaatin jechuu miti. Dhugaa namaatiin hin darbin jechuudha malee. Hin dheekkamin jechuun miira hin qabaatin jechuu miti. Dheekkamsarraa dafii deebii jechuudha malee. Dhiifama godhi jechuun ati hin miidhamne jechuu miti. Garaa haaloo qabaachuun miidhamuu biraa waan ta'eef malee. Diina kee jaaladhu jechuun diina gaariidha jechuu miti. Jibbarraa jaalalli waan mo'amuuf malee. Gammadaa ta'e jechuun hunda qabaadhu jechuu miti. Waan kan qabdutti gammadi jechuudha malee. Hojii kee jaaladhu jechuun hojii ati hojjechaa jirtu gaariidha jechuu miti. Boru hojii gaarii akka qabattuuf hojiin har'aa hojjettu jaaladhu jechuudha malee. Odeessituu hin ta'in jechuun hin odeessin jechuu miti. Waa'ee dhimma hin beekne hin odeessin jechuudha malee. Ni duuta jechuun hin hojjetin jechuu miti. Waan gaarii osoo hin hojjetin hin du'in jechuudha malee. Qofaa hin taa'in jechuun ariifadhu gaa'ela keessa seeni jechuu miti. Laphee kee keessa yeroo kee waan qabdu hunda dabarsitee kennuuf qophaa'i jechuudha malee. Nama dhugaa ta'e jechuun bakka namoonni jiran qofatti dhugaa dubbadhu jechuu miti. Mataa keefis jireenya dhugaa guutame jiraadhu jechuudha malee. Hin lolin jechuun namoota wajjin hin jiraatin jechuu miti. Haaloo qabattee hin turin jechuudha malee.
kan ofii tultu hin ta'in jechuun hin uffatin jechuu miti. Kanneen biroo hin tuffatin jechuudha malee. Ati bareedaadha yookiin bareedduudha jechuun warreen kaan irra kan caaltu jechuu miti. Sitti bareedeedha jechuudha malee. Beekaa ta'ii jechuun deebii barumsa seenii jechuu miti. Ogeessa ta'ii jechuudha malee. Jireenyi addunyaa kun adeemsa akkamii isa jedhuuf ammasiif hima. Adeemsichi adeemsa mijataa kan gufuu hin qabnee miti. Adeemsa akka barbaaddetti bal'iftee irra deemtus miti. Adeemsa gammachuudhaan eegaltee gammachuudhaan xumurtus miti. Sana mana adeemsa bu'aa bahii hedduu qabudha. Adeemsi tabba gurguddoof mogolee nama miidhuu qabu adeemsa hafuura dheeraa baafachaan deeman. Adeemsa takka gaddaa takka immoo gammadda deemu. Har'a sitti tolee kolfita. Borummoo taatee si boonsistuun uumama. Har'a milkooftee alaabaa moo'ichaa ol kaaftee raasuun addunyaatti agarsiifta. Borummoo dorgomtee kuftee akka mucaa hulgee mataa gadi qabattee yeella'aa deemta. Guyyaan tokko jireenyi sitti salphatti. Guyyaa itti aanu immoo hamma gara investii taatee tuulamtee si dura dhaabbatti. Dhibdee socho'uun dadhabda. Al tokko namni hundi haamilee siif kennee ol si qaba. Si ajaa'ibsiifata. Al tokko immoo namni hundi fuula sitti garagalchee sitti dukkanaa'uun jireenyas sitti dukkaneessa. Yeroo tokko wantoonni akka ati barbaaddutti kallattii ati barbaadduun siif deemu. Yeroo biraa immoo wantoota ati hin eeggattutu si mudata. Rakkina waama. Yaa lubbuu koo. Haala kam keessayyuu jiraadhu. Wanti fedhe si haa mudatu. Jireenya gidiraa hammamiin keessayyuu haa jiraattu. Yeroo sitti tolus, yeroo sitti hin tolles. Hojiirra oolchuun kan ati qabdu qajeelfama guddaa tokko siif kenna. Jireenya kee keessatti hamma lipheessuun ijaafillee kan ati dagachuu hin qabne yeroo hundumaa yaadattee raawwachuun kan siif qajeelfamaa jireenya guddaa innis yeroo hundumaa uumaa kee galateeffachuu akka siif ta'udha. Nan beeka kun baay'ee ulfaataadha. Gaafa namaaf mijatu guyyoonni wantoonni gaggaariin nama mudatan yeroo namoonni nama jaalatan yeroo hojjetanii itti milkaa'an yeroo addunyaa mirga namaa dhaabbattu yeroo fayyaan guutuu qabaatan waaqa galateeffachuun salphaadha. Garuu guyyaa haalonni nama jalaa babbadan gaafa namaaf mijaachuu didan guyyaan wantoonni hin eegamiin rakkoos nama mudatee yeroo namni hundi nama jibbu yeroo itti dadhabanii hojjetanii milkooma dhaban yeroo addunyaan dalagaa namaa galtu yeroo dhukkubsatanii afaan ofitti baasanii galateeffachuun akka malee ulfaata. Ta'ullee ati galateeffadhu. Hafuura baafachuun hamma dandeessutti sammuu kee waa yaaduu hamma danda'utti galateeffadhu. Waan garaa kee dheebote dhabdeetta ta'a. Abjuun kee ijoollummaa inni laphee kee ishee xiqqoo keessa dhahatu ture galma hin geenye ta'a. Bakka yaadde hin gahin jirta ta'a. Wanti abdii godhatte siif hin raawwatamne ta'a. Gaaffiin gurguddoo keessa jirta ta'a. Nama iccitii keessiif qabu hiriyaa dhugaa barbaaddee dhabde ta'a. Rakkoo hedduu qofaa kee baattee hangarraa jirta ta'a. Ta'ullee galateeffadhu. Yaadadhu namni waaqa galateeffachuuf sababa hin dhabu. Uffata yoo dhabdee qullaa ta'uu keef uumaa kee gumachuun mana uffata itti uffattu qabaachuu keef galateeffadhu. Addunyaa kanarraa nama meeqatu dhaqna ittiin uffatu dhabee ciisee aadaa jira. Kophee yoo dhabdee kophee dhabuu keef dhibbamuun irratti dubbattee uumaa kee wal dhabuun mana miila kopheen itti kaawwatu siif kenne isaaf galateeffadhu. Nama meeqatu miila hin qabu. Yoo beeloftee miira beelaa kee obsuu dadhabde waaqa hin komatin.
waan na nyaachiftu erga naaf hin laanne maaliif lafarratti na uumtee? Dhalachuun koo maaliif hin hafiin hin jedhin. Qaama fayyaa qabaattee beela'uu danda'uun isaa siif kenne galateeffadhu. Nama meeqatu waan nyaatu utuu qabu akka itti nyaatu dhabee dararamaa jira. Lubbuu koo yoo maallaqa dhabe maallaqa dhabuu keef komachuu otoo hin taane waan maallaqni bituu hin dandeenye qabaachuu keef galateeffadhu. Tola waaqni siif ooleef akka waan baafte gatii, kan siif laate dagattee kan dhabdeef qeeqxaati. Galatni soo maluu fi Rabbii komachuun maalii? Kophee dhabuu kee hin gaddiin kan miila dhabee ilaali. Akka feetu dhiistee si godhus akka fedhe hin nuffiin fudhadhu waanuma Rabbi jedhe. Qalbii goggooneef malee qabannaan ilaalcha sirrii, tolasaan kan nuuf kenne fayyaa hin caalu birrii. Alaaf mana fincaanii kan namni geessuu qabee bileenarra taa'aa meeqatu fayyaa dhabee. Kallattii gargaaraan dhibee isaatti duulee hedduu du'aan ni jiru qarshii baankitti tuulee. Atoo fayyaalessadhaa kofaltee yoo seeqxa qaama guutuu qabaattee akkamiin waaqa qeeqxaa? Gaariin guyyuma keessaa qaama miidhee kaanis qaama miidhee kan dhalateef garaadhaa osoo kan argitu Rabbi qeequun karaadhaa. Kallattumaan maraanuu lakkii kun cubbuudha, qabeenyi hunda caaluu fayyummaaf lubbuudha. Kanaafuu obsa keenya madaaluuf Rabbi beekna nu qoraa, garee kumootumarraa gara galataa gorraa. Qarshiin bar waraqaadhaa gonka hin bitu fayyaa, hiyyoomtus nagaa taanaan Rabbi galatuu wayyaa. Qalbiin rahmata hin beeknee hixaana xureessaa, fayyaa siif kenne taanaan eeyyee ati dureessaa.